Ijoollee Oromoo akkam nagaa jirtu, mee qubee Oromoo na wajjin dubbiftu. Ni dubbifna. Amaketti mana hantuuta abatti baay'ee borraatti softi mormatti tolti qabbi qabbaneessu shaffiingani deedama daa'ima bareeddu qubee dubbisuutti jirtu elee buddeena gubbaa ishee bukoo farda gootaa kan baatu fukkoo girdoo foddaa kan dhoowwu qilleensa hoolaa ittiira Sachiftu jedela amtu kan hola nyaatan korite so mila furu qabdila leenci mootii bosona keessa gulufa minjaala nyaata irra dhihaata damma. Namatti toltu